irreessi kun nagayaan haalaan nagayaan mirqaanaan quufaan dagaagaan gammachuun osoo lubbuun namaa takkan bahin irreessi nagayaan raawwatee jechuudha. Barootan dabran keessatti dargaggoon Oromoo kan dhibbaan lakkaa'amuutu irreessatti dhumaa ture. Jalqabaa gaafa TPLF nama 800 achitti fixxasan irraa jalqabii gaafa Joharfaan Finfinnee jiran saniis marroo lammee isaatiis akkasitti karatti ijoollee amaarii itti bahee kara fixaa turanii jechuu ijoollee. Arrammoo lubbuun namaa takkallee odoo sababii irreessaatiin hin galaafatamin nagayaan raawwate galata rabbiiti. Alhamdulillah. Warreen mootummaa tana facaasuu fi diiguu barbaadan hedduu qalbiin cabxe duuba. Qalbii cabaa. Hedduu qalbii cabxe. Warreen diyaasfooraatis warra gartee qaanii abiyyiidha. Qaanii mootummaa naannoo Oromiyaa kana barbaadu. Odoo isaan kun gartee Oromoon tun harka dhumtee salphatanii warri barbaadu hundinuu qalbiin cabxeeti eegee maranii tatta'aa jiran. Hedduu qalbiin cabxe. Second ammallee Amaarota ilmaan nafxanyaadha warra gartee ummata Oromoo kana dhabamsiisuu barbaadu. Warra seenaa Oromoo balleessuu barbaadu. Warra gartee Oromoo tana lafarraa barreessuu barbaadu. Warri akka gartee 316 sun faan akka bobboochi gartee gurraacha cilee fakkaatti. Maasha Allah. Kuni gaa injifannoo gartee. Magaalaan Finfinnee alaabaa abbaa gadaa deebitee akka jirutti ilmoon namaa hundinuu gammachuudhaan irreessi haalaan raawwatee baga gammaddan baga gammanneen jechuu barbaada. Mootummaa naannoo Oromiyaatiin baga gammaddan baga gammanne haalaan injifannoon xumurame gammachuun xumurame irreessi akka barbaachisutti seera guuttatee aadaan Oromoo kuni gammachuudhaan Oromoon tarree galtee aadaa ifii agarsiifatte akka Harargeetti akka Booranaatti akka Shawaatti akka Wallaggaatti akka kutaa cufaatti namuu tarree galee gammachuudhaan raawwate irreessi haalaan nama gammachiisa. Bararraan barumarra muuxannoon dhufaa deemti jechuudha. Wanni nama gammachiisu kana duuba. Wanni hamilluuf warreen mootummaa naannoo Oromiyaatii fi mootummaa Abiyyi Ahmad tana sammuu keessatti hin fudhatin qalbii cabni hoggayyuu isiniif haa ta'u jennaani. Qalbii cabaa fi gammachuu dhaba aaraa fi hinaaffaa gaastirik forever isiniif haa ta'u. Rabbii isiniin dide gaanuu miti akkam isin goonare. Wayi dirqiidha rabbii isiniin dide. Yoo rabbiin isiniin dide isinin raffii hin dandeenyu nuti jaalloowwan. Oromoo taatanii mucaa Oromoo tahee arra kan gammadin Finfinnee dubbii Finfinnee tanatti intaluma miciyyuma aadaa Arsii uffattee magaalaa Finfinnee keessa deemtu takkaatu Amaara goosaa jira ilaa hanqaarraan tana. Guyyaa 3-4 Amaara goosaa jira jechuudha. Akkamuma miilaan akkana deemti ummata kanaatu Itoophiyaa mattalaamma. Ummata kanaatu ummata Itoophiyaa jaaru ummata Itoophiyaa jaalatuu jettiin naannoon takka. Gariin bilxiginnaa teenya mabsa dhabee afaaniin waa meeqaju kan Oromoo walgeesse tanaafuu rakkatee waa meeqaju ummata kanaatu ummata beekaadhaa ummata biyya jaalatu amaarinii jedhanii gariin bilxiginnoota keenyaa kireedita kannaniif jechuudha ummata wallaala. Amaarota jechuun ummata maayyii itti wallaalaati. Odoo isaan beekumsa qabaatanii har'a alaabaan Itoophiyaa malee ol hin qabamtu. Alaabaan abbaa gadaan dhuftu. Odoo isaan ummata biyya jaalatu, ummata saba jaalatu, ummata sabaaf saboota Itoophiyaa jaalatu ta'anii Ogaadeen alaabaan qabdu. Oromoon alaabaan qabdu. Tanuma Itoophiyaa san qabataa jechuun namuu tanuma Itoophiyaa tana harkatti maratee biyyatiyyaa jee qabaata. Itoophiyaa fuudhanii kophuu harka qabatanii ati gaallaadha, ati shirrixaam, ati maarre jedhanii ummata arrabsaa, ummata kana hijaan taane naqanii laatiina bareedaa qubee Amaaraa tan silaa arra East Afrikaa dhiisi addunyaa irratti beekamtu. Biyyi qubee takka mataa isii qabdu, kalandara mataa isii qabdu bar Itoophiyaa qofa Afrikaa keessa. Biyyi kalandara mataa isii qabdu qubee mataa isii qabdu Itoophiyaa qofa san hunda damassasteeti Oromoo
Somale. Eni namu didaniti تاريخ إساني اللي ديدني أمة ولالا تهو أمارا لال ولالا أمارا هذه قرتي خوني ملتو ولالما سبا أماراتي يجو سبا أمارا خنا ورين آدن ورين إسان فارستن أمني إثيوبيا سباب سبوني جبن سإساني تيفي كالندر الدنيا رتي موتمان الدنيا را موتمان بها أفريكا خنا غيزة أفريكا غيزتي موتمان كالندر متا إفيك أبدو أمارا موتمان أبليسو قوبي متا إفيك أبدو موتما إثيوبيا تيبر سنند نجيب سيسانيتي سنند لفخيني لك أني أرموشا أورومو أبا فيتي أمنزي سندن ديسو أبي أحمد أليفان هوغنوني ورين وابيخن ورين سمون ساني بنا أمة خانتي قد قنفر أجيبنا جاني أمة أورومو خن إتي رماجر وان كان نفر نجاني رماجر كم غوتاي دركي دا انفرتني أمة خاناتو أمة ولالا دا سبع أمارا خانات سبع ولالا دا warra qubeetanaan deemutu qubee saabatanaan ummata wallaalaadha kanaaf sabaaf saboonni Itoophiyaa jibbee irra duulaa jira jechuu waan kana mee ummata kanaatu hayyuudha ummata kanaa beekaad go 360 dhaqe beekaan isaanii achirra jira 360 irra jira garte ummanni kuni biyyaa sin jaalatan namni biyya jaalatu sabaaf saboota biyya sanii cufa wal qixxummaan jaalata وري أماري بيجي جالتجو that is false ونخوني كجيبة they are liar كجيبة 100% إبرة إبت كجيبة جتو أماري قسم ما قفا جالتا يؤتي أمارة هاتي قفا سفرتني جتو إثيوبيان أماران ألتي أكنديمني وانا كناخن جتو نتي وني بيكم سي أمارة وان جلتش ديمتون قبضو وان بلفتيلالتو سنقبضو قرتي أماري بيخامتي أمني خون أمة ولالا أماري أمالي إثيوبيان جاري ونتي بيتن مليليك إثيوبيان جار مليليك كجاري إنجليزي كارتان إثيوبيا قوتون in history في العالم لندن جرتي إثيوبيا كارتان سي لندن جرتي نمني كارتا بيا خاي نمني بيجتون إثيوبيا جيتي موغاسي بيا كارتا بيا خاي إنجليزي جتو مليليكي بيا جاري جتي أما بلتقنان غرين نمني تاريخاً بيني نمني سينان بيني إرافو رتاجتو مليليك فان أمتو أكما غرتي لونيتي ديمي أمتا اللولا توري نما جيسا توري أكا شفتاتي نما جيسا تورنيتي بيا إنجليز روليك أبسيسي بيا نما قده إرتي آنغو تاني موتي تاني جتو إيغا تانو ummata baaniituma akkuma jaldeeysaatti ummata allooluu malee takkaa biyya jaaniin bulchine jarri kun waan histirii bareedaa tokkolleen qaban Itoophiyaallee waan isaan tokkomsanii Itoophiyaa jaaran hin jirtu Itoophiyaa kan jaare Minilik kara biraatiin warri arrantana Itoophiyaa racamaa jirti wacamaa jirti jechuu ummatuma habashaa kana Itoophiyaa racaa jira Tigreenis lola raadachaane jetti naannoo qabanne raadachaane jette Tigreen lood godhachuuf yamma lolaaf qophaa'uu deemti jechuu Tigreen never ever lolan dhaabdu isin hanqa mucaan Tigree takka lafasan irra jirutti isin numa lolti hiree biraan qabdu haa biyyatana yoo arraantana abiyyiin faan dhaqanii Tigree bilisummaa isinii kannina alaabaatee isan guyyaa akkanaa isinii dhaabnaa qophaa'aa yoo jedhanii innoo hin fudhattu akkamii jiraatti dhaga nyaattee jiraatti maaliin jiraatti hin fudhattu jechuu addunyaan hoociituu hin hayyamtu Tigree tana ni murraa koottaan urraa kutaa UN yoo jette UN sirraan fuutu Ameerikaan sirraan fuutu akkam godhan jiruu isaanii umrii isaanii Israa'iluu cinqite mee akkam godhan tana Israa'il tabahara qabdu kunoo gargaaraa jira waa cufaan bira dhaabbachaa jirani silaarra Tigree naannoo faayidaa qabdu taate Ameerikaan qaatarraa muree mootummaa isii dhaabee nigirtii Itoophiyaa dhaabaa jechuu silaa danda'e akkas godha hin dandayamu kunis hin dandayamu maaliif Tigreen adabatteetuma taa'uu qabdi Tigreen ammaasoo hanqamaayiitti lolaaf teessi amma
lola dhaabna nuti naannoo hundarraa dachaane naannoo teenya dachaane maarree haadhii balaaxaa kun nama Tigreen beeyne gartee warra Tigreen beeyne jechuun mootummaan Itoophiyaa itti qophaa'ee Tigree 24 hours kaameraa irraa kaasuun qabu TPLF sa'a 24 kaameraan isirra taa'u qaba ammallee biyya keessa babal'attee biyya racuuf waan adda addaa jaartee amma Oromiyaa keessa waa qopheessuuf deemti jechuudha. Tigreen gaafni isin cabte gaafa adda bilisummaa Oromooti waliin haasoyte cabte Tigreen. Guyyaa isaan shanee wajji haasawan yaaboo Tigreen cabte jechuudha. Maaliif shanee jechuun ummata histiriin qabne yoruma hundaa waa hunda keessatti isaan histirii wiin histiriin qabanii isaan damage histirii qofa qabanii jechuudha. Maaliif ummata ifitti abdiin qabne ummata Oromoo dila kana irratti abdiin qabne ummata liidaran qabne jechuudha. Liidaran qabdu jechuun shanee is no leader. Amma liidarri isii dhibbamee gallaali. Marroon kopha liidar, Daawud kopha liidar, maarree kopha liidar. Maarree kopha liidara mee eenyu jala deemta mee amma mootummaan Itoophiyaa yooniin mari'adha jette Daawudiin mari'atti moo joollee Harargeesaniin mari'atti moo marroo Wallagga jiruun mari'atti moo joollee Harargeetii fi joollee ilmaan Arsii tokko hangullallee tana taa'u warra saniin mari'atti moo Daawudiin mari'atti moo eenyuun mari'atti mee they have bakka sadii amma bakka sadii beekamtuu bakka sadii cabanii jiran jechuudha bakka afurii bakka eeguma biyya dhaqan amma eeguma biyya dhaqan 2018 kana bakka afurii caban jechuu isaan amma afuri ta duraanii waan amma Ameerikaa faa keessatti fi kana jijjiiramaa fi dhaaba maarreetii fi maarreetti addaan baandiisa amma eeguma biyya dhaqan sadii tokko marroodha tokko Daawudi tokkos ijoollee Harargee takka irraachi baatee ijoollee Harargee fi Arsii wali qabamanii isaan meenyu haasoysiisan ayyeemma. Tanaafu Tigreen gaafa OLF wal mari'atte cabxee jechuudha. Ajaa'iba rabbii kanaati. Maquma kana gaaddisa tokko jala waliin ta'anii haasoyinaan caban isaan intaha kalaam ani gaafa saniin koflee jechuudha. Ammoo waan hin taane Tigreen seentayee lolaa jedhanii ni barkunoo nuti kaane qeerooni kaafnaa lolaa jedhanii Tigree daaraa dhawan jechuudha daaraa dhawan garte akkasii wanniin ol bahee fi injifannoon xumurame irreessi keenya injifannoon xumurame Tigree lola dhaabuun teessuu mootummaan Itoophiyaa irra keessee kaameraa isii xayyaarri irraa hafuura baafachuun qabu Tigree maqalee seenuun qaban yaada kiyya kun yaadumaan kannadha. Marroo taati doowwari ittiin jarjaran Tigree waan ariitu kana haa fixattu garte no too fast Tigree waliin fastiin ceetu suuta waraana keenyaachisaa guyyaas lolatti banaa guyyaas isiin banaa akkati waraana keenyaachisaa long term keessatti Tigree cabsita malee yoo itti ceete dhagaasan keessa simooti miinoon gargaaramtee rasaasa adda addaatiin nam tokko challenge godha gaara jala taa'ee nam tokko nam lama sadii birgeedii challenge godha in dandaamu kun maaliif istiraatiijii naannoo isii siilola naannootu siilola jechuun lafaa siilola gaaraa siilolaati injifachuu hin dandeessu kanaafuu Tigree suuta jarjara malee addunyaan sirraa muruu inuman dandeessu yoo muratan kunnoo teessii yoo Tigree yoo gargaaruu fedhan kunnoo teessi garte amma hanqa maallaqa saamte qabduu fi hanga maallaqa gartee naannoo hunda sassaamtee qabdu kana hanqana amma kana carraaqu jirti Tigree caalumajii ittuma naannayiiti warra diitkiroos gallakkisiif wanni isaan xayyaara xixiqqaatan hin geessan odoo rasaasa geessaniifuu natin uummata akka irraan taru uummata akka mootummaa Itoophiyaa uummata akka irraan taru maaliif mootummaan kun jabaadha dirooniin lola bar ijoollee Oromootii bar Abiyyi yoo muddame bari qeeroo jirtu uma jaabaras ba'e mataarra fuudhanii Tigraay uunno asmara geessanii asmara gannaqanii akkam qeeroo eessa jirtan uma jaabar gabbaye hin jiru dubbiin asmara fuutee gannaqa ummanni Itoophiyaa sabaaf saboonni ba'eeti asmara gannaqa maal taate
Kanaafuu Tigreen adaba TPLF adaba godhachuu qabdi. TPLF ammallee no walumaan haasa'uun qabdu mootummaan Itoophiyaa. No table within TPLF. No. TPLF yoo arra gatta'anii wajjinaa soon rakkoo biraa seenan. Rakkoon taane, rakkoo jabduu, rakkoo hadhooytuu seenan waliin. Walumaanuu teebila irra ta'anii naasawan dubbii isii. Hin jiru teebila irra ta'anii wajjii haasa'uun TPLF waliin. TPLF lolumaan dhumu cabuu qabdi. Isiin cabxeetuma dhumuu qabdi malee. Cabxeetuma lafarraa wanni ta'uu qabdi garte. Faca'uu qabdi. Yoo facaate qofa furmaanne jira Itoophiyaan TPLF waliin haasoinaan forever hin dhumattu rakkoon TPLF. Rakkoon TPLF forever hin dhumattu. Rakkoon shaneetis hin dhumattu. Maaliif jara dubbii minnaaguu shanee tan harkaa qaba. Warra dubbii akka haancaa akka laastikaatti warra dubbii tan harkisuu beeku. Warra takka ol harkisu. Yoo ati gad harkifte warra ol harkisu. Yoo ati ol harkifte warra gad harkisu. Yoo ati Oromoo jette warra Itoophiyaa jiru. Yoo ati Itoophiyaa jette abadan Oromoo malee hin taatu. Hai. Warra santu shanii harkaa qaba. Dubbiin shanii haasawatti hin dhumtu. Dubbiin TPLF addunyaan wajjii haasawaa jetti. Marhabbaa nuti ammaa qophiidha jechaatuma itti haxooyita waan kee. Waan kee itti haxooyita. Yoo haasawa janiis uuman taane takka faa ergiteetiif waan sanii waliin mataa wal baqaysanii adda ka'anii jechuu. Gartee. Tigree waan barbaaddu teessuma teessee badii tana hunda Itoophiyaa irra jiisuu feeti. Gartee. Tanaas godhaa fi akkasitti isaan kun ni miidhamanii akkana godhaa. Akkana ifiif lola kaafte immoo khasaaraan isumarratti haa ooltu. No. Waliin dubbatinaa TPLF kun yaada kiyya. Yoo TPLF jechuu gartee TPLF walumaanuu haasa'uun qabdu mootummaan Itoophiyaa. Shanees isiinuun jirtu isiinuu Oromoodha. Oromoo wajjin haasa'itaate Oromoodha. Oromoon rakkoo qabaatti. Koottaa kun teebila abbaa gadaa irratti ta'anii waliin haasa'u. Namni qaamni sadaffaa haanu waliin ta'uu. Qaamni sadaffaa haanu waliin ta'uu. Qaamni afuraffaatii fi qaamni shanaffaallee naasii waliin dhufuure. Hin ta'u kunnoo. Ni taphattaa qabu. Ana qaamni sadaffaa. Yaa uuda sheeyxaana. Yaa uuda sheeyxaanirra waliin qabamu. Akkasii gartee shanee teenyaa barjaalle daawwit fa'a. Qaamni sadaffaa haanu waliin ta'u. Qaamni sadaffaa abbaa gadaati. Kun ijoolleen abbootiin gadaa si jidduu haa ta'isu. Maali abbaan gadaa si jidduu taa'e ati maali? Loltee mee naannoo tam qabattee si hojii haasa'u loltee? Mee magaalaa tam qabattee loltee magaalaa xiqqishoo takka qabadhu haa bilisa baasaadhaati achitti si waliin haasa'anii. Yookaan wanni si waliin haasa'uun maal jirta filmaata seeni haa. Waraqaa si hannanii filmaata seeni doggomi. Qawweetam qabda rakkootam fidu jirta nama rakkoo fidu waliin haasa'u nama akka Tigraay kana. Ummata rakkoo fidu halulaan dachii waliin garagalchu hallafa gubu ummata kanaa wajjin haasa'uun mala malee hai. Nama ifiifuu kiraa manaarraa baasu jiran ifiifuu isa eegu jiran ifiifuu maarree rakkoon isaatu mataa maal wajjaasoita maal fidaa wajjaasoita deemi gali unoo ganda keessanii gali deemi warro galii taa'e
maal si hojjaa sooroo fazaazaa moo maali wanni kana Tigree hojjaa soo dirqamaa si godha ibidda harkaa qabdi qiyaamaan rabbi addunyaa qabatte addunyaa qub tokko dhaabdee jirti bineensa wantini abaa waliin naasawani Tigree waliin naasawuu deemani abaa wajji naasawani joollee wabootanaa wajji haasawa maarree waboon ka gaaree jiru kuni bara abiyyiitu nyaachisu jira waraana abiyyiiti hojjaa soita waraana Shimallisi waraanni Shimallis gidee barbaade galaa jaanii galte ijoolleen hagasi karte kuni bar baakaaphiidha bar qaduuba jiru kun akka abiyyiinuu baanu iskoortiidha kun yoo barbaadan arra ganda galchuu danda'ani hin jiru wanni isin ooftan mee wanni waliin haasa'amuus hin jiru Tigreellee gartee yeroo daddaffitti lolli dhumatuus hin jiru jarjaratti wanni dhumatu hin jiru Tigreen akkana gogootee oriitee osoo namni isaanii hin beelofne osoo namni isaanii rakkoon irra hin buune osoo xiqqoo takkallee rakkoon taane hoo gogooteetuma gartee mootummaa tana rabbashuu feeti hin jirtu wanni akkasii waraana akka gaarii fe'anii naannoo sanii ramadu achi haayu waraanni achi taayaa nyaatu guyyaa lolli dhufe itti naqi lola kanatti waraana ibidda dachii rabbii ilaala akkanuma kaatee waraana kana lolchiiftaa dubbiin rabbii haaye hin jiru suuta dhumatti Bisabaa saamiti wajjaa sa'uun hin jiru TPLFis mukumatti daakuu laastii loluun hin jiru waliin haasa'uun haraamiisis dhoorka facaatee haadhumtu akkasi amma baatii 3-4 booda hogganoota TPLF mataa keessa dhabu bakka jiranitti yookaan filimaatu dhumaa beeyte filimaan nama harkaa dhumaa yoo atooreen du'e yoo toren dhiirti dhagaa lama waajjeesu dhiirti dhagaa tokko waa lama jeesu jirtu tuni harkaan laaffata bara amma dhagaa lamaan dhiirti waajjeesu jirti dhagaa lamaan wayin ajjeesu jiru kuni harkaan laaffata nama harkaan laaffata garte yoo atooreen du'e fakkeenyaaf Geetaachoo Raddaa yoo du'e Dabrasiyoon yoo du'e muuviin dhumate achi dhumaa balolli dhumee bara khalaas muuviin ni dhumate lolli kun dheeratuuf jarri kun naannoon isaanii teekkeer godhamuu qabdii jechuun mootummaan Itoophiyaa akka isaan kun hin dhawamne waraanuma isaanii qofa dhawumma mushkilaa meeqa garte warra Itoophiyaanu jaareejuu kanaas itti gannayta ilmaan Minilik kana garte boo Tigree tanaan lolaa kunoo jaran isini duraanuu warri tokkummaa Itoophiyaa jabeessaa ture sababoonni Itoophiyaa hundini khijibanii jeenummaas isintu qaba isintu goraadee lola isintu seefi lola kumta khate akatarrak jarali ya tabatu Ethiopia hajata mana hika bodra bogonni alolu kana Tigreen goro takra wal qabdi afuratti qabatti daga khamin kana jeesu dandeeysa firra bod lolli Tigree dhaabatu Tigreen lolli dhumte bashaneete nyaaba silaabi hin kun cabe beeti warisi yo abiyyi cabe kam taana nuti igawo lolli Tigree dhaabatu ummanni Tigraay dhume maarreen dhume jolleen takka asirra oriite miidiyaa kanarra oriyanii
Media kana roori'anii uummanni Tigraay dhumanii Tigraay bal'afarraa dhumte Oromoo bar. Yaa janana namuu quba isinin qabu adaba qaba. Dhiirti dalagu jirti. Bo fayyaan qabdu ati. Dachii walqaa'ittuni dachii rabbiin saba Amaaraatiif uume. Akka Israa'el rabbiin olaane gartee Beetel Maqdis rabbiin Israa'el irratti uumetti walqaa'itt agadee rabbiin Amaara irratti uume jechuudha. Dachiin Amaaraatun kan namuun qabdu banaa teessi amma waraana Itoophiyaatu irra jira. Gartee Amaaraa fi Tigreen lafa Amaaraa fudhachuun qabdu jechuudha. Kana wanni jiru amma. Lafti walqaa'itt agadeen Amaaraa deebuu qabdi. Lafa Amaaraati. Yoo isaan lamaan irra wal lolan dachiin tuni kaartaan laalamteeti Amaaraa deebuu qabdi. Kaartaan ammoo tagaafa 91 dura lafa Amaaraati. Ta 91 booda tan gartee TPLF godhe tan gartee